بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya hundi keeysanuu bakka jirtan maratti, warri biyya keeysaa, warri biyya alaa, caalimman keenyaa, sheekotiin keenya, ustaazotiin keenya, daaciin keenyaa, hayyuun keenyaa, muslimtoonni hundi keeysan, nagaan Rabbi isinirra haa jiraatu, isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Baga Rabbiin guyyaa har'aatiin isin gahe. Akkuma beekamu guyyaan Juma'aa guyyaa kabajamaa, guyyaa jaalatamaa, ayyaana torbaanii, ciida muslimaa ka Rabbiin torban keeysatti akka nuti qulqulleeyfannee shittoo gartanii kamtu urgaayaadha jennee dibannee tottolfannee uffata keenya bareedaa uffannee gara Juma'aa akka nuti deemnu kan Rasuuli sallallahu alaihi wasallam karaa nuuf godhan, guyyaa kabajamaa jaalatamaa ka keessa gartanii du'aayin guyyaa har'aa yawmal Juma'aa keessa kadhatame jechuudha. Yoo kadhatamee jedhe du'aayin san, namni du'aayii kadhate kan ikhlaasa qabu, kan gartanii niyyaa isaa tolfatee Rabbi biraa gartanii jechuudha hojii gaarii qabu, yoonni fi Rabbi isaa kadhate, Rabbi biraa kan inni waan kadhate san keessa argatu. Guyyaa Juma'aa kabajamtuu akkanaa keessa jirra. Ammallee yeroon du'aayii san akka Rasuuli sallallahu alaihi wasallam himanitti fiihaa sa'aatuun jedhan, guyyaa Juma'aa keessa yeroo wahii jirti, namni isii san argatee yeroo san keessa Rabbi isaa kadhate numa milkaaha, kadhaan isaa hin deeffamtu jechuudhaan dubbatan ulamoonni. Yeroon kadhaan namarraa qeebalamtu, yeroon san ka Rasuuli sallallahu alaihi wasallam fiihaa sa'aatun jaanii itti akeekan, ما بين صلاة العصر وصلاة المغرب، صلاة عصريتي في صلاة مغربا جدودة جان. Kanaaf ganaadha, itti deemaa jirra. Kanaaf jechuudha Rabbii keenya haa kadhannu, muslimtootaaf haa kadhannu, bilisummaa diiniidha, bilisummaa gartanii jechuudha saba keenyaa keessa Rabbii keenya haa kadhannu, akka Rabbiin tokko nu taasisu, akka Rabbiin afaan tokko gartanii jechuudha nu dubbachiisu, imaana keessatti gartanii tokko taanee amantaa tokko akka qabannu, islaamummaa karaa Qur'aanaatii fi hadiisaa jala akka deemnu, ulamoota keenya jala akka deemnu, ulamoota keenya akka hordofnu, sheekotii keenya gartanii fatnaa fatwaa ulamootii keenyaa akka dhageenyu, fatanaa ummanni ittiin deemu immoo firqaa jallataa fi firqaa gartanii jallinaa irraa akka Rabbiin keenya najaa nu baasu Rabbii keenya kadhataa ibaadaatti haa jabaannu isiniin jedha. Kanaaf sa'aatiin itti fayyadamuun haalaan gaariidha. Sa'aatii har'a bal'oo qabnu ka keessa gartanii teenyee jimaa qamaanu, subhaanallah. Ka keessa gartanii warra taa'ee jimaa qama'u jira, warra taa'ee gartan akkanumatti haasa'u adda addaatti fixu jira, tapha adda addaatti fixu jira. Rabbiin boru irraa nu gaafata waan taheefi sa'aatii keenya gartanii sa'aatii Qur'aanaa, sa'aatii du'aa'ii, sa'aatii zikrii haa goonu isiniin jedha. Rabbiin waliin nu haa milkeessu, Rabbiin nu haa taasisu, obboleeyyan kiyyaa nu haa milkeessu. Warra har'a addunyaa kana keessatti sa'aatii isaatti fayyadame borummoo gartanii jannatal firdoosii ganda aakhiraatti warra dhaalu Rabbiin nu haa taasisu isiniin jedha. Haadhaa wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.